Baga geessan qomoo guyyaa baay'ee tarree har'a waliin geenye waan baay'ee sagarree kaanis seenaaf keenya. Gabrummaan mandisee gaafa Oromoon cabu, hiyyummaan qaxxisee gaafa sabna gabu, gaafa harreen garmaamtee fardimmoo sakaalamu, gaafa tulluun diigamtee diriiraan tulloomu, gaafa biiftuun ifaa hurrii shiraan dhokatu, gaafa abjuu yartuu abbaa dhugaa awwaaltu, qaanqeen firrin beekne kan diinnuu sodaatu, gaafa Oromiyaarraa tuf jettee as baatu, buufata ganamaa qubsuma qaanqeeti, sagaleen bilisummaa ka'umsa carcarcirrooti, sagaleen bilisummaa qawweetu dhuka'e, abdiin walabummaa rasaasa furga'e, qe'ee warra gumaa diinni shororkaa'e, warra qaruun qaraa xurreessaa qubeeku, warra kaayyoon jaraa bilisummaa keeku, xurree keenya har'aa goonnirra garmaamu, warra nu garsiise diinni akka mo'amu, goota gaafa jiru sabaafaa ol kaa'u, gaafa lubbuun taru maqaan isaa mukaa'u, walirkaa fuudheetuu dhalootatu faarsa, dabareen kan kooti anis maan hasaasa, sagalee ol fuudheen seenaa gootaa faarsa. Gaafa shiftaan Ziyaad Baarree ari'amtee baate, gaafa humni dargii waboo diiguuf kaate, wadaroo shiraa tolchuun seenaan jirre tolchite, gargaritti nyaachuuf walirraa fageessite, qaama isaa waraanuuf eeboo meeqa qarsite, deemsa isaa takkaaluuf waa meeqa odeessite, reenfa isaa awwaaluuf bool lafaa qopheessite. Humni isaa xiqqaatee gargar fagaatuyyuu, diinnis shira shiree qoqqooduu yaaluyyuu, ijji isaan buqqaane kaayyoo isaa laaluurra, du'ayyuu filate ganee jiraachuurra. Gootummaa Oromoo isa jaarraa baay'ee, diinatti agarsiise injifatee ol ba'ee, guyyaa dukkanni hamaan lafeef dhiigaan saaqamu, gaafa gamanaa gamaan marsuun diinaan lolamu, riqichi diinaa cidhamnaan jaallaniin ol argamu, irreen diinaa uratee gaafa inni hadoodu, firrimmoo wal argatee gaafa inni baroodu, guyyaa damboobaa guddaa gaafa wal argaa gootaa, haala rakkisaaf muddaa darbee ol nu qabe mataa, guyyaa gootota qaalii kan gootummaan urgoofte, gaafa gammachuu jaallanii guyyaa diinaaf bushoofte, shira shiftaan qophaa'e qoodiinsa lagaaf amantii, isaantu gaafas wal ta'e hanga wareega lubbuutti, rakkoo keessaaf alaa hunda dandamatanii, amajjii gaafa tokko waliin ayyaaneffatanii. Kanaafuu yaadatama guyyichi guyyaa addaa, waadaatu haaromfama xurrichi biyyaaf madda. Kan kaayyoo sana milkeessu har'as kunoo ol horee, gootummaa irraa dhaaleen harka diinaa micciiree, naamusa dagaagsuu warraaqsa finiinsaa, diina rifaasisuun fira gammachiisaa, hayyootaan marfamee gootat ta'e aarsaa, hir'uu kalee guutee kanaafan si faarsa. Abdii saba guddaa kan oomishu goota, tiksaa irbuuf waadaa amaanaa ummataa, warshaa sabboonummaa maaltu si fakkaata, si ibsuuf hangammaa jechanna hanqata. Dukkana gabrummaa warra saaquuf baqe, qaanqee walabummaaf lafee doora naqee, warra wal kennuurraa of kennuu murteesse, warra wal ganuurraa lubbuu isaa dabarse. Ulaagaan kamtullee kaayyoon sharafsiifne, ni wareegame malee gabromsaaf hin ciisne. Diina isaa duchiisaa deebi'ee riphisne, rakkina dhuunfaasaa kan sabaan caalchisne. Warra maqaa tiksee mataadhaan dhabame, hamilee diinaa cabsee gamtaadhaan kuulame. Yoo buqqees qeensii qubni hafnaa wayyaadha, yoo bubbules ni geessi kaayyoon isaa dhugaadha. Osoo loluu leenjisaa humna isaa qindeeffataa, warra ololtuu boochisaa saba isaa dammaqfataa. Hin jiru osoo jedhanii diinni shoophii bixxilee, itti marsee birgeediin reef qashee lafa tuulee. Mooraa shiraan manca'e loltuun haqaa dhaqqabee, toora tooraan dagaagee ololtuun boqquu cabee. Nutis walirraa nafnu egeree ijaaruu feena, shakkii tokkollee hin qabnu keenya barri baranaa. Kan eegu diina sirraa goota gaafa lolaa, hin eegin qaama biraa abaawoo boodhaan ala. Kanaaf kan yaadannu amajjii yoomillee, har'as immoo amnu injifachuu malee. Baga geessan qomoo kan keessaaf alarraa, bilisummaa Oromoon egeree wal garraa.
Amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo fi jijjiirraa bara haaraa bara 2026 baga geessan baga geenye walaleessaan Didaa Waarreeti.